Shamaa akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota qophii milkii. Egaa qophii milkii keenya har'aatiin sagantaa gaaffii deebii siiqqee bokkuu magaalaa Buraayyuu laga gafarsaa irratti sagantaa gaaffii deebii keenya qopheeffannee jirra. Widiiwwan simbirrootaa dhaggeeffachaa fi daawwachaa sagantaa gaaffii deebii Yuunivarsiitii Riifti Vaalii damee Buraayyuu barattoota isaanii waliin geggeessine dirree kanarratti waliin dhiyeessina. Haga dhuma qophii keenyaatti waliin turaa eessayyuu hin deemina. Ayyee kabajamtoota daawwattoota qophii milkii show akkam jirtu nageenyi keenya kabajaaf jaalala bakka jirtanitti sinaa ga'u jecha egaa walta'iinsa dhaabbata milkii maltiimiidiyaa fi televezyiinii faabiitiin kan isiniif dhiyaatu sagantaa gaaffiif deebii siiqqee bokkuu kinoo eegalleerra gaafatamtoonni keenya har'aa Yuunivarsiitii Riifti Vaalii damee Buraayyuu irraa barattoota gaafataman qopheeffanneerraa isaan waliin turtii taasifna. Mee isaan jalqaba irratti maqaa isaanii ibsanii achumaan gara gaaffiif deebii keenyatti seenna waliin tura. Galaaniin jedhama Riifti Vaalii Buraayyuu. Maqaan koo QOPHII jedhama Yuunivarsiitii Riifti Vaalii damee Buraayyuudha. Maqaan koo Maartaa Gaaddisaa jedhama Riifti Vaalii Yuunivarsiitii damee Buraayyuudha. Yohaannis Dajaneen jedhama Yuunivarsiitii Riifti Vaalii damee Buraayyuudha. Maqaan koo RIIFTII naan jedhanii Yuunivarsiitii Riifti Vaalii Buraayyuu kampasiidha. Maqaan koo Sanyii Magarsaan jedhama kan hin baradhu Yuunivarsiitii Riifti Vaalii damee Buraayyuudha. Ayyee mana keessan teessanii kan daawwataa jirtan televezyiinii FIB qophii dhaabbata milkii maltiimiidiyaa fi televezyiinii FIBtiin isinii dhiyaatu sagantaa gaaffiif deebii siiqqee bokkuudha kan hordofaa jirtani. Egaa jalqaba irratti barattoota keenya mee maqaa isaanii akka ibsan gaafanne isaanis of ibsanii gara kallattumaan gara gaaffiitti seenneerra gaaffii lakkoofsa tokko. Deebii sirrii ta'e filadhu. Dhagna qabaa jechuun A. Sakaaluu B. Hidhuu C. Kittaanuu D. Talaaluu. Caa kittaanuu argatee jira. Dhagna qabaa jechuun kittaanuu jechuudha. Gaaffii ittaan sagaleewwan yookiin qubeewwan armaan gadii keessaa hafuura alaa gara keessaa seenuun uumama. A. Dha. Ba. Cha. Ca. Na. Da. Nya. Da. Nya jedhee hin arganne. Gaaffii ittaanu qubee armaan gadii keessaa hidhamee kan ta'e kan A. Da. Ba. Ca. Ca. Fa. Da. Ba. Da. Ba argattee jirti. Gareen siiqqee argatanii jiru. Amilee egaa sinumtuu fi kennaa jenna. Gaaffii ittaanu lootiin bishaan dhugde hima jedhu keessatti gochimni kami? A. Lootii. B. Bishaan. C. Dhugde. D. Dhugde. Caa dhugdee argattee jirti. Gareen siiqqee ammas deebisaniiru. Umurii isaa waggaa 4tti bobaa harmee isaa jalaa fudhatame daldaltoota garbaan haal 8 kan gurgurame kitaaba qulqulluu afaan oromootti kan hiike eenyu? Irratti deebi'a. Umurii isaa waggaa 4tti bobaa harmee isaa jalaa fudhatame daldaltoota garbaatiin haal 8 ol kan gurgurame kitaaba qulqulluu gara afaan oromootti kan hiike eenyu? A. Asteer Gannoo. B. Hiikaa Awaajii. C. Onesimos Nasiib. D. Baafii Caan Sirrii. Onesimos Nasiib jedhee hin arganne. Onesimos Nasiibis hiikaa Awaajiinis isuma Da'aa fi Caataa jechuudha. Kanaafuu Onesimos Nasiib sirriidha. Hiikaa Awaajiinis isuma ta'aa jechuudha. Gareen bokkuu hin arganne. Hibboodha. Akka ayyaana keenya allayyaa irra teenya. Akka ayyaana keenya allayyaa irra teenya. Eenyutu jedha? A. Hiddi. B. Buqqee. C. Harma. D. Gurra. D. Gurra. D. Gurra jedhanii gareen siiqqee hin arganne. Akka ayyaana keenya allayyaa irra teenya. Harma. Deebiin isaa harma ta'a jechuudha. Gaafatamaan ittaan rakkataaf quuqamaan osoo haaduu kufaa qooqa isaa kan beeku waaqa uume qofa. Rakkataaf quuqamaan osoo haaduu kufaa qooqa isaa kan beeku waaqa uume qofa. Jechi dachaa cigoo kanaa kan A. Qooqa. B. Beeku. C. Waaqa. D. Qofa. Qooqa argatee jira.
jechi dachaa ciigoo kana qooqataa jechuudha. Akkasumas sorgoon isaa beela yookiin gadadoo jechuudha. Sokkoon isaa immoo dubbii keessa isaa jechuudha jechuudha. Kitaabota akka Danaa, Eelaa, Theorizing the Present eenyu barreesse? Kitaabota akka Danaa, Eelaa, Theorizing the Present eenyu barreesse? A. Asaffaa Tafarraa, B. Asaffaa Jaalataa, C. Kumsaa Burraayyuu, D. Abrahaam Jaalataa. Kumsaa Burraayyuu jedhee hin argan. Odaan gaaddisa Oromooti yoo jennu gaaddisa jechi jedhu hima kana keessatti maal ibsa? A. Ibsa maqaati, B. Ibsa xumuraati, C. Xumura, D. Maatiim. Ibsa maqaa. A. Ibsa maqaati argattee jirti. Gareen siiqqee argatanii jiru. Garee bokkuu injifataa jiru. Abbaan Gadaa waggoota meeqaaf aangoo irra ture? A. 8, B. 6, C. 4, D. 40. Waggaa 8. 8 kanaafuu gareen bokkuu argatanii jiru. Abbaan Gadaa waggoota 8tiif aangoo irra tura. Waggaa 8 aangoo yookiin baallii waliif dabarsu jechuudha. Gareen bokkuu argatanii jiru. Oromoon wal guuree irreessaa bobba'ee warra keessummoota maaf garaa roora'e? Jechi dachaa kan A. Keessummoota, B. Wal guuree, C. Garaa roora'e, D. Bobba'e. Garaa roora'e. Garaa roora'e warri siiqqee argataniiru. Jechi dachaa garaa roora'e jechuudha. Sorgoon isaa ammoo garaan maaliif itti guddate jechuudha. Sokkoon isaa ammoo ammeenyi maaliif itti dhagahame yookiin maaliif of jibbanii jechuudha. Kanaafuu gareen siiqqee argatanii jiru. Artistii jaalattu keessaa tokko filadhuuti sirba isaa keessaa tokko nuuf yookiin ajjeesi. Artist Haacaaluu Hundeessaan jaalladha. Sirba isaa keessaa immoo hundaa dandeessu koo kan jedhu. Hundaa dandeessu koo yaa mara fakkaattu an ragaan siif baa kan akka keen jiru kan jedhu. Akkeessiteetti kanaafuu qabxii tokko argataniiru. Egaa gareen siiqqee sirba Haacaaluu akkasiin nu akkeessaniiru. Mee gareen bokkuu ammoo sirba artistii jaalattanii filadhaatii tokko nu akkeessaa qabxii tokko isin argamsiisa. Kanaaf sirba tokko nu affeera. Sirba nuti baay'ee jaalannu sirba artistii keenya ammallee lubbuudhaan kan hin jirre sirba artistii Obbo Banaati. Sirbichillee kan sirba Haacaaluu Hundeessaa riimiskii godhedha. Sirbi isaa tokkummaa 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 yaa ilmaan Oromoo tokkummaa tokkummaan humna tokkummaa. Baay'ee kabajamtoota daawwattoota keenya akkuma mana keessatti teessanii daawwataa turtan. Egaa garee siiqqee bokkuu gidduutti wal dorgommiin gaaffii cichaaf cimaan barattoota yuunivarsiitii Riifti Vaalii gidduutti gaggeeffamaa ture. Gareen siiqqee gaaffilee gaafataman keessaa 6 deebisuudhaan akkasumas gareen bokkuu gaaffilee gaafataman keessaa 5 deebisuudhaan lammaffaa baanii gareen siiqqee tokkoffaa bahuudhaan gaaffiif deebii keenya har'aa injifannoo isaaniitiin xumuraniiru. Egaa qophii biraatiin wal argina jechaa qophiin kun akkasitti miidhagee bareedee akkasiin bira gahuuf ogeeyyoota kaameraa keenya amanuu Dirbabaa fi Caalaa Rundaasaa akkasumas ogeettii sagalee Meeroo Ijoo akkasumas anis akkatti miidhagee sagantaa gaaffiif deebii kana akkan qopheessuuf kan na godhe mana uffata aadaa walaabuu guddaa galateeffannaa torbee gaarii nagaatti. Qophii miidiyaa daawwadhu irraa saabaran.